Waaqayyoo jireenya nama jijjiiruu barbaadee, nagaa nama deebisuu barbaadee, hidhaa nama hiikuu barbaade tokko iyyuu otoo hin hiikiin Waaqayyo gidduu kanaan deebi'u. Waaqayyo akka hidhaa kee hiikuuf garuu hojjechiifadhu. Yooti hojjechiifatte Waaqayyo dhimma kee hojjechuudhaaf qophiidha. Namni baay'ee yeroo baay'ee dhimma isaa Waaqayyoon hojjechiifachuu caalaa dhuunfaa isaatiin jiruu isaa hojjetachuu filata. Ofii bara baay'ee hojjennee harka duwwaa deebinee galle. Waaqayyotti abdannee garuu xiqqoodhaan guddaa baay'ee darbine. Waaqayyo ganama kana jireenya kee, guyyaa kana jireenya kee, galgala kana jireenya kee, baroota dhufutti jireenya kee, baroota darbanis jireenya kee inni eegee har'as eeguudhaaf qophiidha waan ta'eef isa hojjechiifadhu jechaayyuu kallattiidhumaan gara dubbii Waaqayyoo isa jiraataatti waliin dabarraa. Yeroo gabaabaa qabnu keessatti dubbii Waaqayyoo waliin hin dhageenya. Guyyaa irraa kan waliin ilaallu macaafa qulqulluu keessaayyuu wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa qulqulluu Maatiyos barreesse boqonnaa 22 lakkoofsa 1 kaasee dubbiseen Waaqayyoon kadhannee dubbii Waaqayyootti fufna. Akkas jedha. Fakkeenya cidichaa jedheetu jalqaba gubbaa irraa gaafa eegalu itti fufee akkana jedha. Yesuus immoo fakkeenyaan namootatti dubbatee, mootummaan Waaqaa mootii ilma isaatiif cidha godhatetti hin fakkeeffama. Mootichi warra cidichatti waamamanii turaniin haa yaadachiisaniif hojjettoota isaa ergee, isaan garuu dhufuu hin jaallanne. Amma immoo hojjettoota kan biraa ergee warra waamaman sanaan, kunoo nyaanni qophaa'eera, sangoonnis horiin coccoomoon qalamaniiru, hundinuus qophaa'aadha. Gara cidichaatti koottaa jedhaati itti himaa jedhe. Warri waamaman garuu tuffatanii, inni tokko gara qotiisa isaa, inni kaanis gara bittaa gurgurtaa isaa hin dhaqe. Warri kaan immoo hojjettoota mootichaa qabanii salphisanii ajjeesanis. Mootichi yommus baay'ee aaree loltoota isaa itti ergee warra hojjettoota isaa ajjeesan sana balleessee mandaraa isaaniis hin gube. Ergasii hojjettoota isaatiin cidichi qophaa'aadha. Warri waamaman garuu cidichaaf hin malle. Gara karaa mandaraatti galchuu dhaqaatii namoota argitan gara cidichaatti naa waamaa jedhe. Yommus hojjettoonni sun gara karaa gurguddaatti ba'anii kan argatan hundumaa warra hamootas warra gaggaariis dachaasanii mana cidichaatti keessummootaan hin guutee jedha. Manni cidichaas keessummootaan guutee jedha. Meebboloota koo Waaqayyoon kadhannee Waaqayyo maal jedhaa jenneerraa haa dhaggeeffannu. Haa kadhannu Waaqayyoon lafa jirtanitti. Egaa namoonni baay'een teekinooloojiin kun teekinooloojiidha jedheeyyuu dubbii Waaqayyoo akka qoosaatti tarii waasappii kana gubbaarratti namoonni 550, 60, 70 sagalee rekoordi godhanii gadi lakkisuu ni danda'u. Sagalee kana yooman dhaggeeffadhaa jedhanii namoonni kanumatti tolte irraa maratanii dhaggeeffatu. Dubbiin akkas miti garuu yoo sii danda'ame ji'a 7 lamattuu fixii sagalee Waaqayyoo asirraa tamsa'u jireenya kee irratti akka ati seef godhattuun barbaada. Waaqayyoon dhaga'uun jagnummaadha malee dabummaas miti, abshaalummaadha malee gowwummaas miti. Waaqayyoon dhaggeeffachuun bu'aa qaba. Waaqayyo akka ati dhaggeeffattuun barbaada. Hin kadhanna Waaqayyoon. Galanni siif haa ta'u Waaqayyo guddaa, maqaan kee qulqulluudha. Garraamii, tolaa, hamanamaa, qajeelaa amma jettu geessa, dubbattees lafa garaa kee geessa. Hegaas galateeffanna warri karaa kee du'a oolle, karaa kee badisa oolle, karaa kee salphina oolle addunyattii kana keessatti giloobii kana keessa jiraanne biyya garaa garaatti tamsaanee aadaa garaa garaaf afaan garaa garaa gidduu yoo jiraanne iyyuu karaa tokkicha gara jireenya bara baraatti geessu si arganne karicha gubbaa irratti kunoo walitti geenyee daandii keenya qiyyaafachuudhaaf fuula kee dhufneerra. Barbaachaaf gocha hamoonni otoo jireenya keenya irratti godhaniiti ati nuuf goote sanaaf galata siin jecha kunoo ammas akkati dubbii kee dubbattuuf fuula kee fuuldura dhufeera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbachuu kan barbaadde dubbadhu. Hidhaa jireenya keenya irraa hiikii. Cubbuuf yakkaa keenya balleessaa keenya nuuf dhiisii. Itti beeknee wallaallee karaa arginuun karaan argineen jireenya keenyaan si gaddisiifneerraa eeyyeen akkuma kana nu cubbamoota. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana araarri kee nuuf haa dhufu. Guyyaan kun guyyaa araaraa, guyyaa dhiifamaa nuuf haa ta'u. Jaalala keetiin jireenya keenya ilaali.
humni araara kee gara keenya haa dhufu, hiikamsa nuuf godhi, gargaarsa nuuf ta'ii, dubbii kee nutti dubbadhu, icciitii dubbii sagalee keetii nu barsiisi. Karaa hundumaan waan nu eegdu waan nu barsiiftuuf si haa galatu. Tokkicha qulqulluu ilma kee Yesuus Kiristoos ittiin nu jaallatteef jedhii. Ameen, ameen, ameen. Tolee, gooftaadhaaf galanni haa ta'uu. Waaqayyoo isa nuu kadhatame maqaan isaa haa eebbifamu. Guyyaa har'aagaa sagalee Waaqayyoo keessaa guyyaan nuti waliin ilaallu Wangeela Maatewos boqonnaa 22 lakkoofsa 1 gubbaarraa kaasee iyyuu waa'ee cidhaa mootummaa Waaqayyoo yookaan immoo cidha mooticha ilma isaatiif qopheeffame tokkoon wal fakkeessee waa'ee mootummaa Waaqayyoo isa nuti itti adeemaa jirru, isa nuyi itti amannee jirru sanaaf qophii godhamee jirudha Waaqayyo kan nutti dubbatu. Ani garuu guyyaa har'aa kana mata duree akkas jedhu irratti gabaabsee isin wajjin dubbii Waaqayyoo qooddachuu barbaada. Waamicha kee hin dagatinii mata duree jedhu waliin ilaalla. Irra deebi'een isinitti himaa, waamicha kee hin dagatin. Egaa obboloota koo, addunyaa kanarraa waamicha kan nama waamu waan baay'eetu jireenya namaa waamaa oola. Cidha namoota baay'ee sirmaachaa oolla. Sirba namoota baay'ee sirbaa oolla. Egaa namni hundumtuu morma qabuun waanuma danda'eef sirbaa oola. Qoonqoo qabuun lafuma argatee nyaachaa oola. Jireenya jiraatu keessatti addunyaa kana keessatti namoonni baay'ee cidha beekamuu fi hin beekamne otoo beekanii haa ta'u otoo hin beekin haa ta'u diggisii nun ilaallanne baay'ee keessa gugguufa akka oollu jiruu keenya guyyaa guyyaan madaallee waan bira ga'uu dandeenyudha. Garuu waan tokkoon isinitti himuu barbaada. Nuti cidha mooticha ulfinaa tokkoon waamamneerra. Cidhi lammaffaan irratti hojjetu tokkollee kan jirre yoo jiraates cidha badisaa akka ta'e nyaata ajaa'aa duubaan dammaa keessaa raqaa jireenya namaa kan balleessu isa akka Simsoon keessaa nyaatee du'e sanaa akka ta'e dubbii Waaqayyoo nutti hima. Kanaaf iyyuu kutaa dubbii sagalee Waaqayyoo guyyaa har'aa ilaallu kanarra dhaabbatee iyyuu Waaqayyo gooftaanii namicha mootii ta'ee ilma isaaf cidha qopheesse tokkoon fakkeenya fudhatee gaafa dubbatu ela hojjettoota of jalaa qaba ture jedha mootichi kun. Hojjettoota of jalaa qaba ture. Hojjettoota isaa kanas namootatti ergee nyaanni qophaa'eera, dhugaatiin qophaa'eera, wanti hir'ate tokko iyyuu hin jiru, koottaa nyaadhaa dhugaa jedheetu abboomee jedha hojjettoota isaa. Hojjettoonni kunis dhaqanii warra waamamuun isaaniif ta'u kana waamanii gara cidha kanaatti akka isaan dhiyaataniif ajajatti baasan. Waan nama ajaa'ibu garuu namoonni waamaman kuni gariin isaanii lafa nagada isaanii deemanii, gariin isaanii lafa qotisa isaanii deemanii, gariin isaanii hojjettoota namichaa dabaddabanii caccabsanii ajjeesanii jedha. Yaa obboloota koo, mootummaan Waaqayyoo ulfinni qabeessi kun mootummaa cidha ulfinaati. Mootummaa nyaachifni gaariin keessa jiru, mootummaa bishaan gaariin keessa jiru, mootummaa nagaan gaarii keessa jiru akka ta'e mul'anni Yohaannis boqonnaan 22 sirnaan nutti dubbata. Biyyicha keessaa jedha. Biyyicha keessaa muka jireenya bara bara, muka firii bara waggaa 12 yookaan ji'a 12 guutuu muka ija kennu keessa jira. Beelli akka keessa hin jirre, bishaan jireenyaa achi keessa akka burqu dheebuun akka keessa hin jirre, akkuma kana ammoo ifti bara baraan keessaa kan ifu dukkanni kan hin dhufne isa biyya lafaa kanarratti sa'aatiin 12 dukkanaa, sa'aatiin 12 ifa. Achi keessa garuu biiftuuf jiin hin jiranii ulfina mootichaan bara baraan ifanii akka jiraatan dubbii Waaqayyoo dubbata. Ifa haga kana ga'uu fi miidhagina biyyichaa fi nyaachisa bishichaa bishaan gaarii biyyichaa kana hawwata akka kanaa kanatti Waaqayyo lafa turistii ajaa'ibaa fi jireenyi qannoof qananii keessa guute kana keessatti Waaqayyo waamicha ulfina qabeessa godhee jira biyya lafaadha. Biyyi lafaa garuu daldalee jiraachuu kan baree, maallaqa furdaa harkatti qabachuu kan baree, waamicha Waaqayyo isaaf godhe kana jalaa qabuu akka dide, warreen qotisa dirree qonnaa irratti misooma babal'aa hojjetanii midhaan gaarii oomishanii galchuu fi gootiraa keessatti dilbii gurguddaa safaruu baranis waamicha Waaqayyoo kana jalaa akka tole hin jenne, akkuma kana ammoo warreen duuriyyoonnii fi addunyaa kanarratti kashalabbeewwan amantii barbaanne Waaqayyoon kan hin ilaallanne karaa fedha isaanii ittiin argatanii fi
karaa ittiin kajeellaa foon isaanii guuttataniin waaqolii garaagaraa walitti qabatanii kan itti sagadan immooyyuu hojjettoota waaqayyoo isa jiraataa kana akka salphisanii fi akka ajjeesan har'allee argaa oollas argaa jirras argaa darbines seenaas dubbifneerra macaafas argineerra waan gootonni wangeelaa ta'anii wangeela nu biraan ga'an. Sanas haa ta'u kanas haa ta'u garuu waaqayyo waamicha inni nu waame kanaaf ulfinan kenninu yoo ta'e kabajan kenninu yoo ta'e bakkan kenninu yoo ta'e yeroon nu eeggatuuf dacheen nu eeggatu dachee salphinaaf badisaa akka ta'e beektanii waamicha keessan akkasin eeggattan ergaan sinii dhaama. Egaa waamicha keen dagatiin dubbii sagalee waaqayyoo jedhu kana keessatti guyyaa har'aayyuu anaaf ati waamamneerra moo waamamneerra waamicha keenyatti jirra moo hin jirru waanuma anaaf ati argaa oolluudha. Eenyuyyuu waamicha waaqayyoo dagateera. Maqaadhaan jira malee mana waaqayyoo keessa maqaa faarfannaatiin jirra malee maqaa lallabaatiin jirra malee maqaa raajiitiin jirra malee maqaa paasteriitiin jirra malee maqaa intinaafaa maqaa isaanii lakkaa'ee bira ga'uu hin danda'u. Har'a namni hundumtuu da'ootti wal qabeetu maqaa barbaade fuudhee walirra kaa'aa oola waan ta'eetii fi maqoolii kana waametti ba'uudhaa yoon baadheyyuu waan tokko qofaan beeka ani Kiristoos jireenyicha wajjin warra jiraniif ani miiltoodha. Sagalee kana warri dhaggeeffachaa jirtan nagaan isiniif haa ta'u jecha miiltoo Kiristoos akkasiin taatanan barbaada. Maqaa barbaaduu caalaayyuu jireenya barbaada. Maqaa baattee jireenyatti hin jirtu taanaan har'aaf waldaa kiristaanaa keessatti maqaa gurguddaa baattee shaakalaaf hojii garaagaraatti fuftee jiraachuu ni dandeessa. Guyyaan salphina keetii garuu Maatewos boqonnaa 7:21 ka'ee barreeffameera. Namoota baay'eetu dhufaa dinqiin ta'eera raajiin dubbatameera maaliin ta'eera jedhu ani garuu guutummaatti balbalatti cufeen gadari'aa jedha sagalee waaqayyootu waan ta'eetiifi yaabboloota koo waan tokkoon isinitti himuu barbaada. Waamichatti waamamtan kanaaf jireenya keessan eeggachuus hin barbaachisa. Kabajuus hin barbaachisa. Waamicha waamamte kana qabattee ganaa misooma koo maalii koo nagada koo yookaan immoo eenyu tokkotti lallabuu danda'a maaliif kun haasa'amuu danda'amaa jettee dubbii waaqayyoo irratti cigaata taanaan dubbii waaqayyoo fincilta taanaan dhumarratti waaqayyo warra dubbii isaaf hojjettoota isaa fincilan sana ni balleessee jedha. Namoota hamootas gaariis maalis daandii irraa fidaa ol naqaa haa nyaatan haa dhugan jedha. Mootummaan waaqayyoo kun obboloota koo namoota waamichi isaaniif ta'u waameera. Namoonni waamamuun ta'uuf garuu didaniiru. Har'a waaqayyo kan inni hiyyeessota wallaalota meeqa lafaa kaasittiin hojjechaa jiruu fi waaqayyo beektotan sodaata miti. Waaqayyo beektota waamuu wallaale miti. Waaqayyo isaaniin beekumsaan waaqayyoon qixxaataniitu isaaniin dorgomuuf waaqayyo wallaalaa walitti qabee warra beektota kana dorgomaa jiran miti. Waamichi jalqabaa beektotaaf ta'eera, hayyootaaf ta'eera, sooreyyootaa ta'eera dhaga'uu didan. Dirree isaanii filatan, jireenya isaanii filatan, humna isaanii filatan, qabeenya isaanii abdatan. Waa'uu garuu galgalli isaanii salphinaa fi iyyata deebiin qabne akka ta'ee fi du'a furmaata hin qabne akka du'uuf jiran dubbii waaqayyoo dubbata. Hiyyeessonni immoo silayyuu mirga hin qabdu humna hin qabdu namuma argeetu ishee ergata waan ta'eef waaqayyo dhufee gaafa sagaleetti fiduu gammaddee har'a kunoo mana waaqayyoo keessatti boqonne namoota gurguddoota iyyuu taane gurguddoonni akka nu dhaga'an taane. Waamicha kee eeggadhu, waamicha kee kabachi, waamicha keef jiraadhu, waamicha kee eeggattu taanaan guyyaan salphinaa fagoo miti jara keenya. Tapha dhumaa taphachaa jirra. Waaqayyo lola xumuraatti seenee hojii isaa hojjechuudhaaf jiru kana keessatti eeggannoo jireenya keenyaan goonu taanaan diingata diinni mana waaqoo seenee butee yoo nu baase kufaatii keenyaaf salphina guddaa namni nu baasuu hin dandeenye baduudhaaf jirra. Ilaa waan sinitti obboloota koo nagaatoo qabdanii carraatoo qabdanii jirootoo qabdanii nyaata gaareetoo nyaattanii dhugaatii gaareetoo dhugdanii waamicha waaqayyo siniif kenne kanaaf bakka qabaadhaa ulfina qabaadhaa waaqayyoon sodaadhaa waaqayyo keessa deddeebi'aa oo jedhaa waaqayyo jalaa oowwaadhaa maal jette jedhaa waaqayyoof sodaa dhiyeessa garaa keessan baqsa akkasin ta'u taanaan waaqayyo ulfina isaa guddaa sanaan onnee isaa diimeffatee biyya lafaa kanatti gadi ba'uudhaaf jira. Gaafa waaqayyo onnee diimeffatee biyya lafaatti gadi ba'e immoo macaafni qulqulluu akka nuun jedhutti samiin kun akka waraqataatti fuuldura isaatii maramanii baduu jedha. Urjoonni miila isaa jalaa gadarca'uu jedha. Laftis immoo ho'a biddaan wal gadhiisee badaa jedha. Egaa kun hundumtuu badee kan koof kan kee salphaadha. Laftiif samiin bannaanii badaan ulfaatunni kan koof kan kee badise. Ilaan sitti immoo barbaada. Waamicha kee iddoo qabaadhu. Waamicha kee kabajii jiraadhu. Ila waamichi dhugaan jartii kanaa ta'ee ture. Waamicha kana dagatan.
hin irraanfatanii hin tuffatanii jedha. Hin tuffatan nama baay'eetu har'asii kiristaanummaa tuffachaa jira. Migiርም ነገር baay'ee kan na gaddisiisu biyyi lafaallee dubbii waaqayyoo tuffatus tajaajiltootaaf